Tayo wali fanyo. Nama ba'am maraw. As video chibidi. Bagay ka. Hawaasatti muu fi balgamachuu fi agarree jiru. Hawaasatti muu hawaasni Asumaan kastaamarii si baay'isuuf si galee. Yaada yoo guyyaa biraa ibsannee ho'i. Bakka nuti gammachuun kana. Ummata aimi ummata. Allahu akbar. Bada wala jeetan asit. Kot tees dentaa. Adillee yaada dargaa bade. Kamne walla hin kamne walla. Maa yaada nama dumaashin. Abdi. Nagaadhaan yoo qarraa baanaa hin seenta. Sa'aatiin isaallee itti ga'e yaa sa'aatiin isillee. Fata. Wayyee bro. Lubbuyyee. Bakka wallahi atillee baay'ee tokko galatoomi. Lubbu bashashaqee. Baay'ee naa Anis dhimmaati bahi naan jettee bahee kinoo asiin ga'ee jira amma seenu. Wallaahi Ga'ee jira. Galanni kee jaartii ismaartii akka teetii rabbi sitti haa qabu. Walaalaal Abdi. Abdi. Nama shi dubbis. Hey Fileemar jirtaa qashtii. Arabaati asuma namni haasa'u jidduun nonni itti beektaa buutuu isin mul'isu. Akkasuma mul'isee duraatti qabda. Deemin hin gatini. Bakka amma sa'aatiin deemaa jira isin illee nu dhaggeeffataa jirtu warra Dubaayidhaan kanaa miti dalagaa jirtu maal. Silkiin illee biisiidhaa kootu. Lubbiyyeen doktora. Mariyaam as jala jirtaa mee? Mee Maryam fidi mee. Mariyaam as jala jirtaa mee yoo seensisi mee achi. Waa'ee Mee dhimma dhabbii bilibannaa. itti bilbilame maa hin jirtu as jala hin jirtu Mariyaam. Mariyaam ka ishee. Mariyaam as jala hin jirtu na fakkaata. Mariyaam yoo jiraatte laafus tokko tuqi hoon jiraatte oolii dhaamsa ani isinii dhaamsa jiraatti abdiin itti fayyadee abdiidhaaf dhiisee biikoota dalagaa irraa lamaanii dalagaa wal fakkaatu. Muutu dalagaa wal fakkaatu. Lubbuyyee. Baay baay jedhin. Lubbuyyee. Baay baay jedhin. Taa'in bareeddaa jalaan illee bareeddaa akkas of hin godhiniiti. Mul'atta asii namaatti godhee wannoo Dalagaan Dr. Mariyaam biratti wayaa maanno qorichoota aadaa, zayitii, rifeensaa wantoota garaagaraa. Filtarii uffata wajjin jiranne kootu dafi kanuma baratteen kootu burjaajayiniiti geemii wayii taphataa irra seetamu. Maa inni irra jira maa? Lubbuyyee naa boottu naante callisaasin hin boottu ashaanguliitti kolfaa gadhiisu lubbuyyee walaa qabenu abdii mujattii balleessee mujattii eeba daraganne jedhaa jirteera waan garaa lubbuyyee waan inni arganne yaa hin jirtu isiin as jala. Koin harkisaani. Harkisii haa batuuti. Coomina gastii fadii seenaa deemaa yoo kun ijaan qabdu. Ati. Booyaa jirtu. Arraba beektaa qoye. Ana oofti amma. Hello. Hello. Rakkoon qabdu. Si. Sadi si iba. Hello. Hadda bi afurwaan Yaada keessan bakkaan googu halkanii guyyaa armaan jiru. Jaarsa argattee. Biyya beenu nyaatareem. Anuun nyaata. No wallahi. Abdiin osoo tolteeti ufina fuudha malee jaarsa biraana dhiira biraana ittiin fidu. Oya nafaate si illee wanti si fuudhaa si. Maa ammallee maa ture wal fuudha maa lafa qabatu. Abdi. Maa ture wal fuudha. Haadha baatee kee gitaa irraa si muru. Walla. Lubbu ana keeki si muruu edha wallahi. Maa jette. Wallahi abdii keeki si muruu edha. Ooma jette kanaaf nama koo kee kee mura mana. Itti qabsiisuna. Hai. Achi dhaabadhu kun. Achi dhaabadhu kun hojjechi jarbate kaamera. Kun kan dhabeen beeku kun. Hai keeki irraa nyaatanii ka'anii immoo. Hai ammaan inshaallah ka dumaashin irraa biyya galte biyya irraa suudii deemte irra naa murtaa keeki. Mina inat niqat no. Barnaata barkun kaduraan bobee dhumate. Maa muluu mul'istaati hoola as bakkuma kana bichaa mul'istu sakkii. Duraan irraa dhumate irraa muramnetti irraa biqoontu ni hingeeti. Qoya na faata jecha akkuma jetteef wallahi billah qoy maqaa kiyyaan qabsiisi. Maqaa funyaanii waan bobayaa jiruuf argee. Maqaa didaa jiran. Onka di para. Semeting
Simetti sirriitti haqorrufate inshaallah akkama gootedha. Ay, karaa jalaa kanaaf keekii keessa keetteen hojjetu dhiis. Rabbi. Ogaragal. Asillee miti habiibi. Bakka Arafaatee chaansii qaba. Anchi Arafaatee ofirraa murtee simetti si taa'etu wallaahi bilaan waati. Haati faatee muratuun ooltanii si nu aqarratte wallaahi billahi. Abdii dhageeffadhu. Rabbi dhiisi bakka. Kabiraa si murra si bobeessinaa dhiisi. Wallaahi fatii hojii hiraali wallaahi meelaalee waan godhe soofa. Mucaa akkana argeen beeku warabbi kaaba koorraa darge fatii. Kootara jilaa wanti gootu. Wallaahi. Haadha faate Wayya lubbuu. akkuma laajirraa baate naa bilbil. Yaa taa'aa bibi koosh. Dhugaa si jedha. Wallaa dhugaadha ishee. Bakka akka inshaallah fuudhi abbooti maal taate akka maa daa'ima godhatu. Tara jirra. Dumaashii obboleettii qaalii gaarii jechuun ija ishee irraa ishee walitti dabar. Obboleettii okay ishee. Obboleettiidha kunoo. Bakka rabbi gammachiisee dhugaa rabbi Fatishaa kenna. Amazing hedduu si gammadee hedduu sirraa gammadee jira. Akka kufanitti malee akka dhaabbatanitti nafanii bakka isiisanillee fuutee sadarkaa kanaan bakka guddaa kanaan geettee dhugaa rabbii hedduu sirraa oolchee jira. Ammallee bakka isiin jirtu bakka isiin geettetti illee akkasumatti jajjabeessii bira dhaabbadhu dubartiin amaanaadha. Wallahi hedduu akka waan naa gooteetitti itti gammadee jira jechuudha. Garuu odoo bira fiddee kana caala akka gammadu abdii qaba. Kana waqtaan xaabiyaan kalaqariin Arafaatee olaa qaban. Isin waan beekuu qabdan namni beekta taa'ee inni yaadu nama tokko gaafa walitti dhufan already bifa jaalalaa sanii yoo hin taane gara biraatti karaa dheeraa waliin deemuu danda'an isii galee atamma diyaaspooraan tokko si jaalatee already jaalala yoo walitti qabaachuu baattan gara obbolummaatiin gara waan biraatiin si faana deemuu hin danda'u yoo ta'e faayidaa hin qabu jechuudha si galee nama jechuun immoo saayidii takka qofa kan qabatee nama faana deemuu miti. Saayidii baay'ee jira, mirchaa baay'ee jira, karaa waliin dhaabatan karaa baay'ee jira. Karaan obbolummaa immoo karaa waa hunda caalasi galee jaalala zamana kanaa kan torbaan takka wal jaalatanii 15 booda walii kan argaa hin jirru. Bultiinoo isa gam argaa hin jirru hunda isaatu haadha baatee. Kana waan ta'eef jaalala obbolummaa Wanti ati jette aynaa onaa gala maaliif jennaan dhugama osoo amma fuutee bira fiddee maybe ati haalli hojii achi mijeessuu fiduu dandeetta. Oromoon ammoo beektaa cinaachuma tokko carra ciirtee yaada sirriiti. Dhugaa rabbii hedduu sirraa fuudhee yaada lagattuu haa hojjetattu. Thank you dhugaa rabbii. Akka waan anaa taatetti gammadee irra caalaa. beekamaa Arafaatee beekama hunda kennaa yoo waan